ijoolleen dubaraa gaafa daldalaan keetti siikutu galgala siikute taanaan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh keessaa galteetta jireenyi tokko illee hin jiru akka inni si godhe sana taata mircaa kan biraa tokko hin qabu galgalaan nufin tikeetti ganamaan naa kutee dhugaa cheenji naa godhe tikeetti na eerpoortii biyya keessa jirtu sana keessa illee buli achi keessa illee buliiti tikeetti siif godhee guyyaara tikeetti siifaa kutu iyyoo daldalaan gaafa isheen deessu maatiitti ergaa fi biyya kanaa baasee jechuudha. Addaatti fuudhee waliin jiraatee abbaa manaa gaarii ta'aa fi oolmaan teenya ilaala. Viidiyoon kun ijoollee shamarran ilaallata. Koppiliing sheer gochuudhaan walii keessan qaqqabsiisa. Isa dhugumaatti wanta nama sitti dubbadhu kana waan salphaa gootanii akka isin ilaallee sitti dubbadha asumaanii jechuu barbaada. Ijoollee shamarranii Saawud Arabiyaa, Beerut, Kwaatar, Joordaan, Baareen, biyyoota adda addaarra jirtan gara biyya kanaa dhufuudhaaf namoota gara biyya kanaatti viizaa isin hojjetan walii wal qunnamtanii jirtan maraa keessaniifan meesejii kana isiniif hima. Yeroo isinitti dubbatan gowwaadha waan ta'eef mee kanuma fudhadhaatti dhaggeeffadha. Namni baay'een gara biyya kanaa dhuftanii hojii hojjechuudhaaf karaa namoota viizaa isin hojjetanii wal qunnamtanii jirtu. Daldala viizaa isin hojjetu faana jechuudha. Garuu rakkoo akkamiitu biyya kana keessatti uumamaa jira jedhamu tokko lamaan isiniif hima. Dhaggeeffadha. Yoo dhuguma sammuu namummaa qabaatte hojiidhaaf manaa baate qe'ee abbaa keetiitti baate yoo ta'edhaaf waan asitti mukaan irratti qalbeeffadhu. Waan asitti mukaatti seeraan fayyadame. Isa dhugumaan asitti himaa jira jechuudha. Ijoolleen baay'een biyya arabaa irraa biyyoota kan dhuftanii seenaa jirtan rakkoo adda addaatu isaan mudachaa jira. Akkuma yeroo dhiirri konistiraakshanii keessatti nagatee birriin irraa nyaatee midhaan mijettanii maqaa balleessaa maqaanu balleessaa asirraa haxaanxaraa turan amma immoo dubartoota dhufe. Rakkoon shamarranii immoo baay'ee waan ulfaataaf baay'ee waan jibbisiisaaf baay'ee waan namatti hin tolledha. Riilii dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Daldaalonni baay'een ijoollee fidanii biyya kana gashanii kaan gastaa hosii geessanii akka barbaadan godhanii kaan ulfeessanii ulfi garaatti hafee kumbor miidiyaatti gadi ba'a waan qabatamaa jira waan ta'eef soba miti jechuudha. Kaan immoo reebanii akka barbaadan godhanii qabattoo isaanii gattomanii oltumanii uffata irratti canii fedha garaa isaanii irratti raawwatanii kaan immoo biiroo miliqsuudhaan haala adda addaan waan fofokkisaa ijoollee keenya irratti raawwatamaa jira. Dhugaa waaqayyoo. Ijoolleen dubaraa gaafa daldalaan keetti siikutu galgala siikute taanaan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh keessaa galteetta jireenyi tokko illee hin jiru akka inni si godhe sana taata mircaa kan biraa tokko hin qabu. Galgalaan nufin tikeetti ganamaan naa kutee. Dhugaa. Cheenji naa godhe tikeetti na eerpoortii biyya keessa jirtu sana keessa illee buli. Achi keessa illee buliiti tikeetti siif godhee guyyaara tikeetti siifaa kutu. Iyyoo daldalaan itti dhuftu nama amanamaa nama waaqayyoon sodaatu hin taane gatii si kaffaltiisa baay'ee. Hunduma keenyatti hojjechaa jira. Riilii dhugaan asitti dubbadhaan jechuudha. Waan an beekuun isinitti kana hojii hunduma keenyaati. Ijoollee dubaraa meeqa biyya kana dhufaa jira meeqa fidaa jirraan jechuudha. Kun hojii qabatamaadha. Isinitti mo'an. Kanaaf iyyuu daldalaan isin fidu. Inamantan taanaan gaafa mati Saawudii jirtu gaafa mati Beerut jirtu gaafa Joordaan Baareen jirtu Kwaatar jirtu si jana lubbuu buchuu siin jedha taanaan gaafa addana galtuu ati baqa bayyaannatidha baqa asii si fuudhee achi si fuudhee kukkutee si nyaata namtichi. Waan soba hin qabne galfata hin qabnedha kun. Isinii galee mini. Kanaaf iyyuu xiniqaakee godhadhaa. Maaliif yoon isiniin jedhee mucaan tokko amma haala ulfaataa rakkoo gadhee keessa jirti. Aga ulfa ofirraa baasuuf muka meeqa qabattee nama meeqatti himattee makaraa qabattee jirti. Mircaan mucatti dhaggeeffadhu sittan himaati. Gara maatiitti deebi'uudha kun. Madaamii ishee oomaa gochuuf hin dandeenye meedikaadhaan ulfataate akka hin jirtu argamu. Ji'a tokko jechiifattee raawwattee amma barbaadde jechiifattee raawwattee madaamiin hojii geessu ulfataate argama meedikaalatu argamee jira. Kun immoo rakkoo isiirraan gaa hojjetachuun manaa baatanii ofii keessanis beekaa, kaayyoo keessanis beekaa, mul'ata keessanis beekaa, akkamitti akka deemtan, akkamitti akka hojjettan beekaa ijoollee keenya shamarran. Yeroo kana jedhu dhiirota hundumaa kana godhaa jira jechuu osoo hin taane ijoolleen dhiiraan keenya tokko tokko bataam waan gaarii ta'an hojjechaa jirtu. Obboleetta manaa qabda haadharraa dhalatte yoo ta'eef waan kana ijoollee shamarratti nuti dhugaa waaqa jiraatan maqaa waaqaan si kadhadha. Waan hin dhageenyu hin gaa waan ta'eef
nama birrii 300,000 200,000 baasee magaalaa kana biyya kana siinee hojjetachuun barbaada rakkina ofirraa lola maatii koroo fi maatii korraan ba'aa baasadee dhufe biyya kana baarran kan rabbii sodaadhuti dhugaa waaqayyo simmeetii keessan miira keessan takuu taataradha. Riilii siitti maa jechuudhaan. An nama tokko raalliin butu likki balikkinnaa waraalleen bakka seeraan walitti asona yoo asone waan ta'eef qurxii keenya waan gadhee deemaa jira. Yoo itti fayyadamtan ijoollee shamarroota keenya itti fayyadama ittiin fayyadamtan taanaan immoo dhimma mataa keessaniiti. Ani obboleessi keessan kanuma isinii dhaamu dhufe. Yoo asone wantoota fokkisoo wanta hin taane jira. Yoo cinqii keemmoo rakkoon qabu marra jaarana isinii baamnaa jechuudha. Cinqii tokko illee hin qabaatu. Kanuma sheer godhaa walii keessan gaatti fayyadama.